Yaa Rabbi, yaa Rabbi, galanni keeti, nurratti arjoomtee nimaatan teeti, lakkooynen finnuu godhiitan teeti ammaas. إن الحمد لله ألف ألف مرة، فصل وسلم على Kana 16 Wallagga irraa ka'ee guyyaa halkan deemee yoon Adaamaa ga'ee, michuu baay'een qabaa kan na waliin ka'ee, shaadaan qaban garuu kan qalbiin dhama'ee, silaaf miifeensi achumatti wal ga'ee. Dhuunee dormii seennee ba'aa lafa keenyee dhiqannee maal jennee hin teenye tetteenyee, jirti mucaan dubaraa kan wal cina teenyee, dubbii gooftaa Yesuus maaliif hin dhageenye jettee na gaafattee, ija narra keessee, cina kootii kaatee fuuldura koo teessee, gaaffiin ishee gubee yaada na fageessee, kana karaan dhugaa jettee wangeela kakuu haaraa harka koorra keessee. Amani naan jettee, Iyyasuus gooftaadha, waaqaaf lafarratti inni mo'ataadha. Quraanarra jira, ni dhuftu tooftaadhaan naan jette jaahilli afaan fokkataadha. Gooftummaa Yesuusii nan nabe wallaahi wangeelicha keessa, inni rabbiin miti ergamaa maleessa jedhee ragaa ba'a kitaabicha keessa. Suuratu suuraatiin banadhaa ilaalaa, achi keessa jira Iyyasuus Allaadha. Suuratu suuraatiin anaafis faallaadha, mee suuraan kun jira quraanarra laalaa. Kan dalagaa hin qabne dhangalaasee funaana, iji qaanii hin qabne ciimmaan nama laala. Subhaanallazii jalla wa ta'ala, subhaanallazii jalla wa ta'ala. Assalaamu alaikum yaa obbolaa akiraa, xiqqaa guddaan keessan, shamarraaf dardaraa, galuuf teenya booddee addunyaa kanarraa, sheexaanni sossobee nu dabsuuf karaarraa nu gochuuf carraaqaa saahibota isaarraa, khayrii dalagannaa amma teenyu har'aa, khayrii dalagannaa amma teenyu har'aa. Yaaddoo baay'ee jira fuula dura keenya, wal ga'uudhaaf teenya fuula rabbii keenya, yeroon darbeen dhufu qiyaamaa wal geenya, akka hin irraanfannee itti gala keenya, wal geenyee guugamnee maaf cal jennee teenya, nu malee maal qabaa har'a diiniin keenya, tokkummaan wal taanee eegna amantaa keenya. Itti fayyadamnu yeroon seefii keenya, ittiin murachuudhaaf maaf baallama keenya, galaa son kaawwatin dhufti kadaan keenya, egaa nun kasaarsin yaa ilaahii keenya. Meeqam turan laata sahabaan duraanii, meeqam turan laata sahabaan duraanii, diin cimsanii qaban qarriffaa isaaniin, osoo itti roorrisuu aduwwiin isaanii, yoomirraa deebi'an amma jiruu isaanii, imaana isaan badhaaftee, imaana isaan badhaaste nu badhaas rahmaanii, kan akka Abubakir, Usmaan ibn Affaanii, jajjabee sahabaa Yaasir ibn Ammaarii, Hamza Abdul Muttalib, Zubeer ibn Awwaamii, Khalid ibn Walid, Abdallah ibn Abbaasii, leenca ansaarotaa Sa'ad ibn Mu'aazii, onnee isaan badhaaste nu badhaas rahmaanii, onnee isaan badhaaste nu badhaas rahmaanii. Mee xiqqoo naaf obsaa, yaada ta'een qabaa, islaamnarra nuti shakkii maalii qabnaa, ibaadaa dhorkamnee maaf mataa gaqqabnaa, amantiin dhugaadha maaf nurkatti dhabaa. Isinitti haa mul'atu lafeen guutuuwwanii sahabaa jajjabaa diinii asiin ga'an dhiiga dhangalaasaa lafeedhaa caccabaa, leencichi sahabaa Umar ibn Khattaab kaayyoon isaa maaf dabaa. Abdallah ibn Rawaa seenaan isaa nu qabaa, diinii yatiimomee har'a dhabe abbaa, ol ba'uu dadhabee nutti ta'e tabbaa. Ardiin tatarsa'ee samiin haa baqaquu, salaata dhorkamnee maaliif buufna boquu, seenaa jara sahabaa maal godha tuttuquun, sabiidhaa fi sodaa maaliif waliif makuun, utuu walii galle aduwwiin nun tuqu, inna Allaha ashtaraa lafa jira kakuun, osoo walii galle aduwwiin nun tuqu, inna Allaha ashtaraa lafa jira kakuun. Yaa maalika mulkii, mootii ardiif samii, nama diinii dhiibu ati nurraa qabii, difafi si haa qabu diilallaa ikka cabbii, islaama yoo miite aara galfii dhabii, yoo toobbatte garuu si haa qajeelchu rabbii, aamiin jedhi hundi harka kee ol qabii. Waa tokko dubbadheen dhaamsa koo xumuraa, mee na dhaggeeffadhaa ijoolleen dubaraa, mee maaliif dagattan seenaa muuminchitti Khadiijata al-Kubraa kan rabbitti amantee addunyaa hunda duraa. Seenaa muumintittii haadha rijaalotaa kan di seenaa rijaalti seenaa muumintittii haadha rijaalotaa kaadimee diiniitii deessuu shahiidotaa, Sumayyaa haadhammaar maqaan sii dhalootaa, tarreesseera siiraan dubartoota gootaa, Ummu Ammaar jirti jagni dubartootaa, lola Wuud irratti olii gad facaafte jamaa kuffaarotaa. Galaa mujaahidaa dugdatti baadhataa, sahabaa gaggabee bishaan obaafataa, bakka 12n madaan ishee mul'ata, yoomuu sin dagatu si yaadata seenaan. Yoomuu sin dagannuu seenaan si yaadata, yaa dubartii islaamaa atarra akkam taata, akkam akkam laata, diiniin dhiira duwwaan dhufe sif fakkaata, dubartii sahabotaarraa fudhadhu barnoota. Dubartoota diinii rabbi si haa taasisu, imaana siif kennee si haa gammachiisu, jannatal firdoosiin si haa qanansiisu, yaadan har'aaf qabu asittan dhaabbadha, deebinee wal arguuf ammas nan niyyadha, hunda keessanitti du'aa hin dhaammadha, rabbii keessan bira imaana naa kadhaa, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kana jaalaan deemu asitta dhaabbadhu, waanan obbolee waan kiyyatti dhaammadhu, waanan dur jedhemmaa sitta deebi'adhu, akka rabbii jecha hunda keessan jaalladhu, rabbiin na arga kaan keessootti gubadhu, wallaahi lubbuu koo sinirraan qusadhu, hamma lubbuun jiru isin hin dagadhu, yaa bolaa islaamaa wanta na ammadhu, nan dagatin rabbii jecha na yaadadhu, Khaaliqa kee bira rahmata naa kadhu, yoonni naa rahmate abadiin salphadhu. Yaadadhu naa kadhu khaaliqa ardii samaa, natamannaa liqaaka bisalaama. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah. Galatoomi hedduu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Sorry, Oh, irraa kiyya na fakkaatin inni dura jiru hin jiru. Soddicha amma kan keeti. Maddi maddi koventoon. Okay, thank you so much. Dalagaa deema. So xiqqishu dubbachuu qaba. Obboleettii teenya tana waan tokko jechuu fedha. Rabbiin namni irra caalaa namaa teestiin ilma namaa keessaa kamii jennaan, nama akhlaaqa gaarii qabu jechuun nama character gaarii qabu, nama amala gaarii qabu jedhan. Doktara hin jenne, profeesara hin jenne, paayileetii hin jenne, nama qabeenya qabu, abbaa qabeenyaa guddaa hin jenne. Namna keessaa irra caalaan namaa nama akhlaaqa gaarii qabu jedhan. So osuma amantii kanaa hin fudhatin obboleettiin teenya tun nama akhlaaqa gaarii qabu turte. Uumaanis akkaataa isheen nama treat itti gootu, akkaataa namni isheen nama hundaa hojii tokkoon itti ilaaltu, haasoin ishii, wanni yaadni ishii nama miidhu ture. Kanaaf saahibummaan kiyyaa fi ishii yeroo dheeraadhaa masoddaatii kiyyaana. So nama hedduu Rabbiin jaalatee filatee kara keenya waan gaarii irratti isii fide. Nuti ammas wanni tokko gochuu qabnu akka amantii Muslimaatitti, obboleettii kiyya, wanna nu hubachuu qabdu yookiin warri amantaa biraa hordofta wanni isin nu hubachuu qabdan, hagamta akka addunyaa kanarra jiraattu waan gaarii tokko ofii keetii jaalattu obboleessa keetii ni jaalatta. Saahiba kiyyaa, obboleessa kiyyaa amantiidhaan tokko hin taane tokko, waan an jaaladhu, waan an keessa jiru tokko dhufee inni fudhate, so celebrate gochuun, baga gammaddee jechuun, nama isa wajjin dhaabachuun kiyya waan biraatiif miti. Waan namni san jaalannuuf, waan jaalatanii nama jaalatan waan ta'eef. Kanaaf obboleettiin keenya garana dhufuu ishiitti daranuu jaalalli duruu ni jaalannaa, daranuu jaalalli ishiif qabnu ni dabalaa jechuudha. Kanaaf kabajaa fi jaalalli ishiif qabnu addaa. Kunoo akkanatti Rabbiin nuraan ibsee bareechisee amantii gaarii kanaan ishii filatee, wallaahi maasha Allah, tabarakallah. Asirratti gorsi gabaabduun si kennuu barbaadu, dheengaddas xiqqoo sitti dhufee ture. Namoota follow hin godhine. Kitaaba Rabbii, amanticha follow godhi. Amanticha keessa dogongorri hin jiru. Namoonni akkaataa itti ibsatan, akka itti sitti himan. Example tokko namni irraa barata jedhee asuma sitti barbaada. Si nama haaraa amantii kana fudhate dhiisii fi dhiisiiti, nuti warri amantii kana keessa jiru wantoota tokko tokko waan nu rakkisu jira, akkaataa namoonni itti treat si godhan. An Muslima gaariidhaa miti. Garuu yeroo hundaa Muslima gaarii ta'uudhaaf yaalii godhan. Uummanni Muslimaa hedduun keenya namoota dammaan marfamee damma sanirraa nyaatuudhaa miti. Nama damma sanitti beekee fayyadamuudhaa miti. So amantii kana keessuma jirra malee itti fayyadama irratti rakkoo guddaa qabna. Nama isa filate qofaatu imaana Rabbi isaa kennee gammachuu amantiin kun qabu itti fayyadama jechuudha. Saaduu muuti argilli. Masha Allah. Masha Allah. Share share godhaa, tap tap godhaa fi waan biraatu share share godhama, tap tap godhama. Shareiin kun 1000 haa galu, tap tapiin 100,000 haa galu. Just kabajumaaf inshallah. Kaani ifama obboleessi kiyya si dhaabuu kiyyaani itti fufuu hin dandeetta. Please keep sharing. Anas godhu jira. Walumaan haa gooru. Mee shan shan. Shan shan yoo goone 1000 ni galchina share. Please. Jazakumullahu khairan. Thank you, dhugaa isaati. Obboleeyyan keenya tap tap copy share godhaa fi obboleetti keenyaaf. Saaduu deebiseen, saadaa deebiseen. As keessatti na cina jirti bar. Ahaa. Na cina teessi. Beekaan arbashti. Okay, አባ ታይተሻል። Well, ወደ ዋናው ጉዳይ ሲሄድ wallahi baguma Rabbi si filate, obboleetti hedduu si jaaladha. Waan si jaalannuun si jaalanna. So karaa yaada kiyyatti yoo deebi'u, yeroo hundaa namoonni hundinuu yoo waa'ee amanteetti irraa gaafatte, waan siif hin galle gaafatte, deebii siif laachuu danda'anii, deebiin isaan siif laatan hundinuu akkaataa namtichi sun understandingii namtichi sanii irratti hundaa'eeti malee amantichi sirrii ta'uu dhabeetii miti. Kanaaf yeroo hundaa wanti ati gochuu qabdu akkaataa itti bakki itti wannoo kee irraa filattu baay'ee murteessaadha. Bakka itti waan deebii kan kee barbaadatu sun baay'ee murteessaadha. Maaliidhaaf, ati amma amantii kana haaraa waan baay'ee confusion baay'ee keessa seenuu dandeessa. Kanaaf ምንጭሽን ምረጪ. ከምን አይነት nama akkamii kamtu akka understandingii waa'ee amantii kanaa akka beektu, beekumsi inni akkaataan si dubbatu Baay'ee murteessaa waan ta'eef. Kanaaf itti ulfaachuu danda'a. Nuti iyyuu warrummaan amantii kana keessa jirru ni rakkanna. Namoonni hedduun amanticha detail akka saayinsii addunyaadhaaf ta'u akka namaa ta'a akka namaa galutti godhanii fi himuu irratti rakkoon ni mul'ata. Kanaafiyyuu Rabbiin si haa laaffisu waa hundaa'uu Rabbi jedhe caala. Rabbi jireenya kan kee gammachuudhaan haa guutu. Rabbi imaana gad dhaabataa siif haa kennu. Waan jabaate hundaa siif haa laaffisu. Nuti akka Oromootitti wal qabna. Amantiin immoo dabalata waan dhuunfaa kan keetiiti. Eenyuhu waan ati itti badii dalagdeef ittiin gaafatamu kun waa'ee dhuunfaa kan keetiitti, garuu akka obboleessa Islaamaa tokkootti sii gammanna. Gaafa amantii kana dhuftee join gootu sii gammanna. Amantiin kun karaa ittiin gammachuun dhugaa argamudha. Garaa itti waan badaarraa nama dhorkamudha. As amantii kana keessa gammachuu qofaatu jira. Jibbiinsi hin jiru, qoqqoodamiinsi hin jiru. Gurraachis, adiinis, habtaamis, dimokiraasiin dhugaa maskiida gaafa deemtanii argita. Nama dura dhufetu ati amma laal reefa amantii qabatteemi maskiida sa'aatii daqiiqaa walakkaaf nama mara dursitee yoo dhayite situ fuuldura irra dhaabata. Ati haaraa dhufte inni bareeda gadi siinsiinsan. Dimokiraasiin dhugaatu addunyaa kanarraa maskiida keessa jira. Namni mana san keessatti beekumsa isaatiinii fi akkaataa wal duraa dhufuunsa isaatiin kabajamee ilaalama malee bakka itti dhalate, bifa inni qabu, gosa isaatiin miti namni kan itti madaalamu masgiida Rabbii keessatti. Itti dhiyeenya Rabbii inni qabuudhaan akkaataa itti dursitee masgiida dhayite simatu fuuldura irra salaata malee namni si duuba dhufe si dura ati reef dhufte jedhee namni kan si dhiibu hin jiru. Egalee kanaaf bakka gaarii dhuftee, bakka jaalatamaa dhuftee, bakka filatamaa dhuftee, du'aayis nu godhii. Ati qulqulluudha. Nuti warri amantii kana keessatti dhalanne guddanne waa baay'ee osoo beeknu balleessinee jirra. Ati akka reef nama dhalateedha, sharrii hin qabdu, nama qulqulluudha. Du'aayin tantee maqbuula. Rabbi nu kadhadhu. Nuti Rabbi hedduu Rabbi nu haa qajeelchu. Nu amantii kanarraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Keessa jirra malee irraa fayyadama irratti rakkoo baay'ee qabna. Kanaafuu akkanuma isin jechuu barbaada. Obboleettii teenne Sooree hedduuti jaalannaa, baga gammaddee, mushurraa fakkaattee, mushurrichi hin jiru malee. Rabbiin yaada muraada kan kee hundaa si haa gootu, mushurricha kan keellee Rabbi nu haa agarsiisu. Na Rabbiin walitti si haa aansu, gammachuu kan kee gammachuu gammachuurraan gammachuu gammachuurraan si haa dabalu. So kanuma isin jechuu fi galatoome. Thank you, Sochicha kiyyaa, galatoomii, naaf kabajamii, naaf jiraadhu. Bakka deemuudhaaf Abdulhaabin jira na fakkaate, ani hin deema ishee. Garuu dhiifama irratti waa'ee Abdulhaabii irraa, waa'ee Abdulhaab sheeticha dubbateerraa, wallahi niyyaan isaa wanna miti. Akka uummanni beekuu fedhu wanni tokko jechuu fedhu, itti ulfaatee ta'uu mala. Soorattii irratti haasoyni isaan gorsaa turani isiif gudda itti jabaachuun qabu, itti baay'achuun qabu irraa dubbate obboleessi kiyya na fakkaata. Akkasiin akka khayriitiin ilaala malee. Innis asirratti waan tokko yaada tokko dabalachuu fedha, saahibii otoo hin bahin. Namni nuti amantii kana keessa dhalannee guddanne waan silaa ta'uu qabu hundaa'uu ni beekna. Sagantaan isii sagantaa namni tokko daawaa qabatee ganamarraa galgalaa irratti haasa'uudha miti. Sagantaan isii namoota isii jaalatan hedduutu guyyaa har'aatti sagantaa qabdi. Guyyaa har'aatti sagantaa qabdi. Namoota hedduudhaan walii galti. Namoota hedduudhaan wal jaalatti. Namoonni sun dhufanii baga gammaddee fi gammannee jirra jettee namoota wajjin wal harkitee, wajjin haaso'ittee, walirraa barattee, yaadurraa fudhan. Sagantaa fuulduratti sagantaa daawaan gisee qophaa'e namni tokko sa'aatii dheeraa fudhatee haasa'uu ni danda'ama. Yoo isiinis baay'ee barumsa barbaaddi, sa'aatii isiin barumsa barbaaddetti yeroo dheeraatti itti fayyadamuu danda'a. Garuu sagantaan isii ani ni beeka, Abdulhaab wajjinis wal dubbannee jirra. Maalidhaa sagantaan isii? Namoonni na dubbisuu barbaadan dhufanii baga gammaddee nanaa jedhanii namoota wal arguudha. Sagantaan isii kana waan tureef sheektichi sagantichi hin gallee fi normaalumatti fakkaatee inni sammeenyaa fi miti. Sheekota kennii kabajna, osoo isaan hin jiraatini waa'een amantiin keenya taate yoo hin beeynu. Kanaafuu kabaja isaaniif qabna, walumaa galuu dhabuudha. Akkaataa Abdullaatti ibsillee sheektichaaf hin galle, sanumatu mufii uume malee nuti sheekota keenya hin jibbinu, isaanii ija bananne hedduu sheekota keenyaaf kabajaa qabna. Kanuma jechuu fedhaa, galatooma. Galatoomii. Dubbachuu danda'a? I don't want to jump in. Ayyee. Yoo carraa naa kennitan. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تندرا الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي جعلنا أمة وسطا، خير أمة أخرجت للناس يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Baga Rabbiin si gammachiise, baga Rabbiin gartee dukkana irraa karaa ifaa Rabbi si fide. Dhugatti Rabbiin si jaalata. Ati arraan tana maasha Allah. الله ربي يا جبا خالق ولانا جبا يا جبا جبا صداني كموت انتسان قداني.